Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Awwal uhayyikum bi tahiyyati ahli janna wa ha'i assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Obboleeyyan Islaamaa kabajamuuf qaqqaalii, bakka jirtanitti nageenya Rabbii isin biraa jiraatucha. Insha Allah, ani sarraan tanaa agarsiisa gabaabaa kana keessatti waan gabaabaa kan qabadhe dhufe. Wanni sunis maali? Wasiyyaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, dhaamsa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jeetti: "Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin." Sii kana yaa Muhammad nuti addunyaadhaaf rahmataan si ergine akkuma Rabbiin jeetti, wanni jalqaba irratti qabatee dhufes jecha laa ilaaha illallaati. Wasiyyaan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam kan inni jalqabaa maal jennee alaallu? Wasaayaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, fadlu laa ilaaha illallah. Dhaamsi ergamaa Rabbii ka jalqabaa jecha sadarkaa isaa laa ilaaha illallah kanaati jechuudha duuba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qaala: qultu ya Rasuulallah, man as'adu an-naasi bi shafa'atika yawm al-qiyamah? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: laqad dhanantu ya Aba Hurairah an la yas'alani an hadha al-hadith ahadun awwala minka. Ergama Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko Abaa Hurairaan gaafateet. Akkuma beekamu Abaa Hurairraa jechuun nama ergama Rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam hadiisa baay'ee hafazanii. Dhufee ergama Rabbiitiin maal jee? Yaa ergamaa Rabbii, guyyaa qiyaamaa bagantaa teetiin eenyutu gammachiifama? Irra caala namni guyyaa qiyaamaa bagantaa keetiin gammaduu yookaan ammoo itti milkaa'u eenyu jee gaafannaan, ergama Rabbii sallallahu alaihi wasallam kana jeen: yaa Abaa Hurairraa, ati gaafii amma ilmi namaa takkaa nan gaafatin, amma dura nan gaafatin na gaafatin na fakkaata. Atillee ilmi irratti akka bolola qabduun si arga. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jeen? Man qaala laa ilaaha illallah khaalisan min qalbihi aw min nafsihi. Akhraja al-Bukhari. Waan ilmi namaa amma dura nan gaafatin na gaafatte yaa Hurairraa. Atillee ammoo hadiisa kanarratti bolola baay'ee qabda jee ergamaan Rabbii deesee fi namni guyyaa qiyaamaa magantaa tiyyaan gammadu yookaan ittiin milkaa'u namicha laa ilaaha illallah qalbii isaarraa je'ee jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kana Bukaariin nu gabaase jechuudha. Hadiisa lammaffaa keessatti Ubbaad ibn Saamit radiyallahu anhu anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qaal: man shahida Allah ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullah wa rasuluhu kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannatu haqqun wan naru haqqun adkhala Allah al janna ala ma kana alayhi min amal. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Ubbaad ibn Saamit, Rabbi irraa jaalatu, akkana jeeje: namni jecha laa ilaaha illallah ragaa bahe, shariika waa takka illee hin qabu jenne ragaa bahe, Muhammadis ergamaa isaati, gabricha Rabbiiti namni jee ragaa bahe, Iisaa ibnu Maryam illee namni ergamaa Rabbiiti jee ragaa bahe, jechi kun jecha ergama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kara Maryam qulqullutitti darbe jee ragaa bahe, wal jannatu haqqun, jannanni sunilleen aboonuma jira jee namni ragaa bahe, wannaaru haqqun, ammallee ibiddi kunillee dhuguma jee namni ragaa bahe, adkhalahu Allahu aljanna, yaa Allah, jannata isa galchaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, alaa maa kaana alayhi min amalin. Afaan qofaanii miti. Rabbiin tokko ragaa bu'uun afaan qofaanii miti. Ergama Rabbii sallallahu alaihi wasallam ergama Rabbii ta'uu afaan qofaanii miti. Iisaan gabricha Rabbii ta'uun afaan qofaanii miti. Jannanni ni jira, yaa Rabbi nu galchiin afaan qofaanii miti. Ibiddilleen dhugaa jechuun afaan qofaanii miti. Maal dhubarra kaayee? Alaa maa kaana alayhi min amal. Waan hojii wajjin tureen jee duuba. Waan jechisan hojiidhaan argamsiisee ergama Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kana gartee Sheekhaan wa Tirmizii jara kanaan nu odeesse jechuudha. لفظ وفي أخرى للمسلم، أمس مسلم مال جه: من شهد الله إله إلا الله وأن محمد رسول الله حرم الله عليه النار. Namni laa ilaaha illallah kana ragaa bahe, qalbii isaatti qabatee hojii argamsiise, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ibidda irratti qaama isaa ibidda irratti haraam godha. Maanaan tawhiidaa tokko maal jennaan, namni dilii guddallee qabaate, dilii fedhallee qabaate, ibidda keessatti zalaalam ta'urraa najaasi baaftii. Obboleeyyan Islaamaa, wani Rabbi kadhannu nama jecha laa ilaaha illallah kanaan gammadu Rabbi nu haa taasisu. Dhaamsi ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam inni lammaffaadha. Wasiyatun amma fi tawhiid. Wasiyyaa gartee eefa laa ilaaha illallah qabatan booda tawhiidaati. Tawhiida qabaachuu keessatti ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jee? Ibn Abbas radiyallahu anhu qaal, hadiisa kana Ibn Abbas odeesse. Kuntu jee, eenyu jee? Ibn Abbas kanaa jaa duuba. خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال، gaaf tokko ergama Rabbii duubaan yaabbii takka yaabbadhee osoon deemaa jiru naan jeeje: yaa gulaamu, yaa mucaa, inni a'ullimuka, an siin barsaa, kalimatan, jecha takkan sii barsaa, jecha takkan sii himaa yookaan siin barsaa, narraa dhaggeeffadhu jeen duuba. Ihfadillaaha yaxfadka, Rabbii keetiifadhu, Rabbiinis si tiisaa je. Ihfadillaaha tajiduhu tujaahaka, Rabbii kan kee tiifadhu, fuuldura keetti agarta. Wa izaa sa'alaka fas'alillah wa izaa sa'alta fas'alillah, oggaa kadhattullee, oggaa kadhachuu barbaaddellee, Rabbuma kee kadhadhu. Wa idha ista'anta fasta'in billah, oggaa gartee gargaarsifachuu barbaaddellee Rabbuma keetiin gargaarsifadhu jee duba. Wa'alam anna al-umma, aboo mucaa beeki, amma kalimaa tawhidaa seenuuf deemna jechuudha. Wa'alam beeki anna al-ummata, ummanni tokko law ijtama'at osoo walii qabamte alaa yanfa'uka si fayyadu irratti bishay'in waa takkaan lam yanfa'uka si fayyaduu hin dandeessu illaa bishay'in waa takkaan malee qad kataba Allahu laka sunummaanuu ta Rabbiin duraan sii barreessite malee. Addunyaan tun guutuun lafaa kaatee dureessa si goona, waa sii goona jaanii silaa lafaa ka'anii sii godhanillee wanni sun duraanuu sii barreessitu malee ummanni kun waa takkallee sii godhuu hin dandahu beekee jeen duuba. Walaw ijtama'u ammas silaa wali qabamanii alaa an yadurruuka addunyaan guutuun sii miidhuu irratti bishay'in waa takkaan lam yadurruuka waa sii miidhuu hin dandahan illaa bishay'in qad kataba Allahu lak yoo sii miidhanillee wanni sun waan duraan sii barraa'e ta'uu beeki. Rufi'atil aqlaam qalamni fuudhamtee hojjufate suhuf waraqaan sunillee goggooydee jee duuba. Addunyaan tun guutuun homaa sin gootu sis wayii siif hin gootu sillee waan gootu ka waa si godhus Rabbuma ka waa sii godhus Rabbumaa jee duba waan kanaa kalimaa tawhidaa kanaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Abdallah ibn Abbas barsiise jechuudha. Wa fi riwaayatin ghayri Tirmidhi riwaayaa takka keessatti ka dubbatame maal jedha? Ihfadillaaha Rabbi tiifadhu tajiduhu amaamak fuuldura keetitti agartaa Rabbii kana fuuldura keetitti agartaa tiifadhu jedha. Ta'arrif beekami ila Allahi kan Rabbi beekami fi rakhaa rakkoo keessatti ya'rifuka si beeka fi shidda yeroo gaafa cinqiidha gaafa rakkoon gartee sirra wal qabde ka ilmi namaa waa takka illee furmaata sii kennuu hin dandeenye Rabbiin dhufee gartee si biratti si bira dhaabbata gaafa immoo bal'oodha gaafa gartee rakkoo keessa hin jiraan gaafa murtaahaan teessu gaafa wanti takka illee si hin yaachifne ka cinqiin takka illee hin jirre gaaf san Rabbi biratti beekami ammoo ati illee gaafa gartee rakkatte Rabbi si beekaa jechuudha. Obboleessi Islaamaa kana irratti nuti yeroo hundaahu gisuma rakkanne yaa Allah jenna malee oggaa balloo qabnu Rabbii yaadannu akkanaa miti. Yeroo jalqabaatiif rakkoo duratti balloo keessa Rabbi yaadadhu, Rabbi kee bira beekami, san booda Rabbiilleen si beekaa jee duuba. Wa'alam beeki yaa mucaa anna nasra ma'a sabri tumsi Rabbii obsaa hojii jira wa anna alfaraja furmaanni ma'a alkarbi gaafa rakkattee akka malee rakkoon keessi qabdee booda furmaanni jira akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa suuraa al-Asr keessa jirutti wa inna ma'a al-usri yusra rakkoo boodaan balloo jira akkuma jeetti jechuudha. Kana irratti namni fakkeenya guddaa nuu ta'u Nabi Yunus alayhi salaam gaafa gartee uummata isatti Rabbi kadhatee uummanni duuba qaceelee si waqxaanii Rabbiin bu'uu jee achi aarii kee kute. San booda doonii hoggaa koruu hixaa buusan dooniin deemuu diddee nam tokko darawuu qama laazim. Hixaan eenyu irra baate sheeka irra baate. Irra deebi'aa aboo irra deebi'an ammas irruma baate. Tasbiis irra baatu waan si godhu hin qabnu gaa sheeka jaaniiti achiin qabanii nabiyyi Rabbii bishaanitti darban. Hoggaa darban qurxummiin dhuftee liqimsite. Achi keessa taa'ee amma eenyu bilbilatee yaa Allah Rabbi dawwalate duuba. Agelgiloota Rabbi maddii qaba waan ta'eef. Maal jee bilbilate? Laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin. Yaa Rabbii kiyya qulqulloytee jirta. Ana immoo nama lubbuu tiyya haala dhif miidhe irraayi. Achi keessa hoggaa seenu yaa Rabbi na baasi hin jenne. Jalqaba irratti Rabbi qulqulleesseeti deebi'ee anaatiif miidhee anaatiif miidhee jee gisee jennaa galfatu malaayikaan dhageessee abdun ma'ruuf wa sawtun ma'ruuf sagalee tana duraanis ni beeyna gabricha kanallee duraan ni beeyna ja'anii sagalee isaa san fuudhanii yaa Rabbi gabricha kee tokkootu bishaan keessaa akka xiyyannaa galfate ja'anii gizetti himan Rabbi maal jeen aboo gabricha kee kanaaf mee galmee banaaf ilaalaa oggaa banii ilaalan maaltu jira dura irratti Nabi Yunus alayhi salaam gaafa balloo keessa jiru Rabbi biratti beekamee jira. Eef qabamee seenee booda hin iyyine gaafa lafa nagaa iyyaa ture har'a immoo agelgiloota bal'aa qaba waan ta'eef Rabbiin maal jeen duuba qurxummitti hime lafeen cabsiin foon hin nyaatin akkasumatti baasii jeeti ajaja Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qurxummii kan meeyyuu garaa qurxummii kana keessaa nama baasu yoo Rabbiin tahin nam tokkolleen hin jiru fastajabnaa laah jee duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaf dirmanne jee duuba Rabbummaan namaa dirmata jechuudha duuba. ولولا كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون ربي خاتي مال جي سلا إني غافل من نجاها ذكر الدنيا فتشو باتي خدان خدتو باتي والله غرا قرطمي خست إسا هنا جي ربي سبحانه وتعالى أوبلين سلام أسراوني برنو غافل من نجاها ربرت إجنو خنيا غل فتشو قمنا كلمة توحيد الدنيا توانو قلون ديسو ويسو قلون ديسو ربي تكو شاكتي إرقام ربي صلى الله عليه وسلم كلماتنا أين برسي عبد الله بن عباس أكي غرتي غزي خدت ربي خدتن akka Rabbi tiiffatan akka yeroo bal'oodhaa Rabbi biratti beekaman Abdallah ibn Abbaas barsiise jechuudha. Nuti illee lamaan tana jecha ergamaa Rabbi wasiyyaa lamaan tana fadlii zikrii fadlii qawli laa ilaaha illallah kanaatii fi ammallee deebi'ii Rabbi tiiffachuu irratti obboleen Islaamaa nuti illee Rabbi keenya haa tiiffannu Rabbiinis nu haa tiisu nas'allah al-ikhlaasa was-sadaada was-sa'aada was-sawaaba inshaa Allah wasiyyaa ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam kabirooti nagama walitti deebinutti warra waan dhageef fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.